Tana takka narra raasataniiti eegana anis waywaadhee narraa hiikaa jeeni ayata quraana tokko qaree achiin rabbi narraa baase jee. Gugguu duraan gurbaa itti ummata wannaa kana sanii masiihii janii yookaan tigiree yookaan kana sanii tigiree tana san jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuuna hordoftootaa fi dhaggeeffattoota gadaatuu akkam nagaa fayyaa jirtu ummata keenya qaali. Arraan tanallee egaa viidiyoo qabanne isinii deebinee jirra fuula meediyaa irratti ummata keenya keessummallee arraan tana tanuma tan dura quba qabdan Ummu Zeefalleen as jirti isilleen kun dhuftee arraan tana egaa waa'ee aanee jaalalaa kanarraa dhageesse fuula miidiyaa irratti galtee Ummu Seenaa niin gaafadhaa maalirratti si biraa deeme akkamitti akka deemee fi kana kana niin gaafadhattee asitti argamtee jirti gaa ummata keenya. Sanumaafuu gaa aanee jaalalaa qixaan isaa wanni irraa laafe hin jiru akkuma duraanitti gubba gubbaan itti sharafaa jira waan ta'eef asiin gaa gara ummuu Uzeyfaa seenaatiin isin dabarsa salaamtaa isin gaafatanii faana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota Gadaa Tube keenya jirtu isiniin jenna. Kunoo egaa akkuma viidiyoo dura irratti isinii marree waa'ee aanee tana qabannee isinii dhufne. Umuu Zeefalleen dhuftee jirti. Mee waan ishiin isiniin jettullee walumaanuu nu faana turaadha isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota Gadaati? Har'a gaa mana aanee dhufee Gadaa fi Museenaa dhufee duraan aaraanii akkasitti gaafa Museenaa galchinillee badee ture. Har'a inni hidhame jennaan akkasitti gammadee isin gaafate dhufee wayii. Gadallee kuma qaban isaan hundarraa badee kan seetee inni na tumee akkasuma isii galchanii silaa jaarsaaf jaartiin bakka adda addaa kan hin qaban jeetumaan isin geela kiilee ati garuu an duraanii akkuma isin itti deebitu fedhee akka du'es wallaalee inni deebi'ee manatti na ture malee akka isaan kan ba'an hin feene. Ta'ee immoo gaa garuu namni rakkoon seennes hin jiru arraan tana eegatti seene gammachuullee osoo gammachuu jiru si ta'inni rifadheesi umu seenaan tun ilmoo qabdi biyya namaa jirti inni kun akkamitti bakka san seene jechuu takkaatu na ajaa'ibsiisee gadaa keenya irra isin bira dhufe. Waan bareedaadha. Deemsa isaatis hin dhageenye deemee tana soquma qabaatee waan barra. Wantuma isaa harka jechuudha deemtee badii wanta isaa takka miidhaa isaa. Bara akkanitti deeme dhugaadha nutu quban qabnu akkaataan itti deeme kana ummu seenaanis quban qabdu. Ani fi fuula miidiyaa irratti argeetumaan hoggaan isii bira dhufu kun gurbaan kanuma qabanii azzabaniin argee fuula miidiyaa irratti. Ummu seenaa innaan gaafadhu ummu seenalleen yeroo tana kutee hin galinaan jettee maallaqa hunda akkatti na jalaa fuudhee kutee cinaa tokko si dhiisee si naa dhiisee kutee hunda fuudhennaan laa hunda fuudhee cinaa takka naa dhiiseetuma osoo natti marii malee kee asii baafateette dhugaa dhagaa isinillee baga dhuftanii gartan gaa ummu seenaa illee asumaan jechuu barbaadeeti ummata keenya gaa ummu Uzeefalleen dhugaadha har takkaaniin gammadaa har takkaaniin rifadheette wanni kun garuu gaa waan hedduu takka isilleen gaafa sana alatti qabdi sanumaaf ta'uu mala. Mee gaa asirratti garuu gaa hedduu takka innilleen rakkamataa jira beekte viidiyoon gartee jirtan fakkaate miidiyaa irratti. Harkee barattee akkasitti waan garaa hojii keessa dhufe. Wanni isa qabees ammoo uummata Arabaati jenna. Akkamitti qaban isaan maal irratti qaban? Inni asii deemeeti gaara keessa Suudiin deema jee kute. Kanuma isaa Suudii gaara keessa deemu filiin wayitiin na qaban jee sababuma filiin garaatiin bitadhee jee viidiyoo takka hoggaan laalu filiin garaa san filiin nama sakaraansuu jedhanii sakaraanati jedhanii kanumaan qabanii yookaan duu qabda hattuu qabeelaa isa moggaaniif hin dhaga'u isarraa. Hattuu qabee. Hattuu qabee kana yookaan duudha yookaan immoo qadiyyaa yookaan maallaqa qarshii 15,000 Suudii gaafatanii Umuzeefaa teenya wallaahi hedduu takka waan nama yaachisaati. Wanni kun gaati furmaatallee ummu seenallee ati dachii takkallee ni gurguratee dubbachaa jirti. Wanni kun gaati inshaallah laalleetuma karaa biyyattillee furmaata isaa akkaataa furmaanitti deemu inni kun itti bobbarte furmaata itti argatu. Laallee goone numaa jee barammaa viidiyoo takka si duratti dalagee atummaan tan ol seente gaa'e. Baga dhufteetillee ani jaallaa gaa akkuma daawwattoonni ati immoo akkaataa daawwattoonni keenya jedhu jechuu jirta. Daawwattoonni keenya guddaa isaanii komantii jalatti baga qabamee haqaa Ummu Seenaatu qabee jedhanii. Isin amma isaatti addee ishee. Kun gartuu egaa mataa buufte isin. Egaa inni hidhamee asii kutee hidhamee mataa buufte akka mataa keetii bara. Dharaa kana bar silaa haga harmi gadii qalbilleen gadii inni silaa osoo gochee inni irratti duraan hojjetu laalte jechuudha. Tana jechuun akka ittiin ta'e isaati immoo isuma jecha akka ta'e isaa gadi ta'e. Akkamitti hin yaadne? Akkamitti akkana dandeetta bara abbaa ilmoo xiyyalle? Abbaa ilmoo sana inni wallaalee asirratti osoo ati jaarsaan qabattee teessoo meeqa asirratti jaalatee bara haqa santu isa qabee yeroo nuyi. Haqa santu isa qabe ammallee inni akkana na godhe jee bara akka isaan laalu. Asi tokko ta'an faayu jaalatan kutaa nama subee Akka jaalatan. inni na godhe san hin laalu. Garuu immoo akki inni sirratti dalage sunis asiin deebi'ee karaan tanaanee jaalala. Annamoon beekaan akkasuma deebi'e. Garaan na danda'u ree. Dhuga garallee si danda'u dhalaadha sirrattuu hiiti qabsi godhanii ammas yoonii fi rabbiin rabbi haa baasu gaati inshaallah khairum godhe inni garuu ati mana keessa si aarsee asii kute moo Annan deema naan hin jenne bar. siin lolee Kanumaafuu qabameeree gadaa keessa. Nuun lollee hunaaf inni. Akkamas si dhiisee suuraa kute jechuudha. Egaa tolaan faana san dura guyyaa lama hin geenye. Jeetu malaan harkaa ol dhohite beekee gurbaa. Gaasitti himatullee hin beekne. Allah Saayibaa miti egaa. Takkanatti himne fi maal walitti saayibaan wal lola qabna naaf nini eegoon dubne karaa fayyaas hin deebisine wal natti himata kan jirtu numa kutuu malee. Ansanumaafuu gaatii samma ilmootana guddifta isaa taatu si bira hin jiru maallaqa taatu gurbaa achi dhala gaafatanii rabbumaa jecha miidhuma sanaa jecha laa gartee intaluma ta'e sanaa jecha maallaqa rabbi fidee furmaata godhee fi rabbi haa baasu laa. Abbaa miyyoo tanaati takkitti tana firaan bise gurbaa intala gurbaa dhiirallee na gurbaa intala tokko dubara dhale gaa'ee rabbi bakka naa ga'uuf rabbi haa baasu gaa hordoftoota keenya asumaan gaa akka rabbiin nagaan isa achii baasu du'aa'ii godhaa isin jechuu barbaanneeti. Sarwaafuu bakka jirtanii du'aa'iin nun dagatinaa isin jenna qabanii gurbaa hedduu takka hidhanii bakka duraan inni gaara keessaa fuudhaniiti mana galfatanii. Mana gadaa inni kute malee anammoo ta'ee isaan jaarsa biyyaa itti fidee muduratti hin finne. Osoo osoo inni dhume guyyaa inni dhumu seenaan kuttee isatti hin amma jiru isaan bakka namatti galatan mana kan inni beeku jiru duuba hin kireesse. Anuma isa kutte akkasitti eenyu maal kaysii fuudhe san kan itti binne san walii itti binne Maammee sanii maammee san wajjitti bitanii isa qabu. wajjitti binnee dhugaa wajjin bira dhaqnee guyyaa yaamnee akkasitti na duubaa fuudhee kutee sun kalaas innis hagammaa bara nu dura kutee malee bara aanee barbaaduutti jira innis. Gurbaan sunii maammeen sunii. Maammeenis jira yaarsa ijaa hin dhiisu jeete bakka inni faanii qabu looluu illee gasi ol deemeetiin gaaraa itti eeggadha jeete kalee mokkona kutee waseetan. Huutii tana. Laa isaan ittiin binne lakkii isaa miti. Inni inni ni beeka huutii takka takkatti beeka harama ni beeka huutii. Gurbaan sunii yeroo isaatti bitee qabu. Yaa hiikaa kun asiin hordoftoota keenya gaa aaneen jaalalaatti asuma keessatti hedduu takka nama ijaa naqee waa Oromoo teenyallee qaama mootummaa kana keessa hedduu jira waa isiin itti bitte gaa maammoo isin itti bite rabbuma kabeeku sanumaafuu rabbummaa naa baasu gaa aanee jaalalaatti bakka jirtanii du'aa. Asumaan gaa hordoftoota keenya aanee jaalalaa Oromootu as kanatti bite taate wallaahi nama dhiboonni kuni maallaqa guddaadha gaafatan qarshii 15,000 gaafatan suudiin maal tana isa gurbaa aanee jaalalaa keenya kana jechuudha. Kana gaammaan tana lafa gurguranii akka furmaata godhan haati amanaa aanee jaalalaatillee dubbattee jirti. Waan kana xiqqoo ni obsinee xiqqishochi oofnee addaan baafannee gurguranii lafallee akkasii gurgurree baafnaa jiraani. Isin immoo waan kana hayyamaan jirtu waan ta'eef uummata keenya gaa ammatti akka isaan gurguranii gurbaan akka inni bahuun godhaa jettee immoo yookaan lubbuu dhabaasan dhugaadha. Uummanni immoo adiin kun rifannoota illee namaan qabu. Qawweedhaan kan deemanii isa qaban halkan guyyaa halkan halkan isa qabasan qawweedhaan jechuudha kan isa qabanii waan hin taaneen isa qaban gaammas kiniin kiniin isa qabanii kiniin san kiniin garaati laakiin immoo kijiba irra deebisanii kiniin nama saganaan suunii kijiba irra kaa'anii ittiin qabanii hedduu takka azabu jiran gaa uummata keenya asumaan gaa isinillee du'aa godhaa isin jechuu barbaada. Qabanii gulfaa tokko keessa geeffatan guyyaa har'aan tanaa miila hidhaniiti waan na rarraasan illee waggaa dawwalaan gaafannu rarraasullee na rarraasan jaa tara takka na rarraasaniiti eegana anis waywaadhee narraa heekaa jeeni ayata quraana tokko qaree achiin rabbi narraa baase jee gugguu duraan gurbaa itti ummata wannaa kana sanii masiihii janii yookaan tigiree yookaan kana sanii tigiree tana san jechuudha. Achiin quraana anta tigiree naan jeen jedhe. Jennaan achiin la ana muslim jeeni quraana qara'ii naan jeen jedhe. Qulwallaa fi achiin uuz birabbinnaasi kana gartee ayatul maarree kanaan itti gabbuusee qara'ee achiin duraan ka miila samitti mataa gad na deebisanii jedhe. Miila samitti na deebisanii rarraasanii fannisanii na cafaqan jedhe. Achiin eegaan quraana kana qara'e Rabbiin beeka quraan rabbii kun jabaadha. Quraana kana qaraanaan achi uummanni adii irraa miila na hidhanii dachina kaan jedhu ulfaa tokko keessa achiin akkasitti viidiyoo sanuu kan waraabe achitti akkasitti irraa waraabe nu gadhiise gaa waggaa dawwalaan gaafa nu kana hunda nutti himeet uummata keenya uummanni lubbuun baasu yaa fakkaatti isinillee isin harkaati waan kana nu dirmadhaa bira nu dhaabbadhaan isin ijaa. Waan kun waan nama gammachiisu miti garuu inni ani iddoo takkaa rifadhee mataa kiyyaati. Ani jaalala namaa tana durallee iddoo takka wajjin nyaannee gurbaa kana mokkorri isaa kun irratti jechuudha. Tara takka asiin dhalaa jaarsama bultuma isaa keessatti mashkuula ta'e iddoo takka rakkatee inni dhalaa tana jala deddeemaa. Isumaa fi Museenaa tana jidduu waldhabbiin guddoo tahee durarraa kaasee jalqabarraa kaasee uummata keenya quba qabdanii mucaa kana mokkorritti guddatee jira. Waaqaati waan akkana godhuuf hin beekne kan uummata keenyaaf qarree wannaa jiraatee hin beekne tara takka siiriitti kanaan maraatee tara amma maraatee bar huccuu darbee fayyee eegana amma sun asumara bultiin isaa hedduu takka gaa mashhuula taatee dheengadduma kan walitti deebianii jaartii ummu seenaa wajjin bultii bareedaa Nagaa rabbi isin haa jiraachisu jennee du'aa'ii gooneef walitti deebifne anillee akkasii waliif fayyinee uummata keenya har'aan tana gaa tummuututtee kun aanee jabanii jechuudha gaa asiin lammaffaa azzabbiin if deebite duniyaa tanarra gaa isin jiruun duniyaa tu sirattu isin fatanaadha fatanu jiran jechuudha uummata keenya gaa hedduu takka qixaaxa guddaa kan hunda rabbumaa godhe du'aa'ii irraa godhuu barbaachisa fakkaatti isinillee bakka jirtanii du'aa'ii akka nu gootan barbaannaa kanarratti mee Seena maal jettan mee isin ammaan tana? Furmaanni maal jettan mee? Furmaanni gaafa amma maallaqa. Dachii isaa nutti himtee dhuma maal tanati? Itti hime amma furmaanni akkuma maallaqni sun dafee bu'uuf goonetuma. Ayyee. Wanni asumaan kabajamtoota fi hordoftoota keenya jechuu qabu du'aa waan bira haa dhaabbatanii. Yaa boo dhugaadha ta inni na godhe waa silaa ta laaftuu miti ta inni na godhe waa haala isaan laalu. Ayyee. Du'aa waan haa bira naa dhaabbatanii. Akkasii gaa hordoftoota keenya mee ummu seenaa gaa amma satti miti amma lafa gurguree du'u ummanni imma. Anti koo bulan inni na jalaa didee gaa'e. Yaa gada ati akkamitti akkana itti manuma garaa jabaata. Sa isiin ni miraatti malee ani jecha lafa gurgurani. Akkamitti hin gurgurre akkamitti Dachii akkana tani itti galtaaf jalaan gurgurin bu'aan hin taayisaati. Haa du'u du'u haa du'u akkamitti Haa du'u. Wayi waan qabnu waan biraan du'u waan qabnu biraan du'u. An silaa amma itti aanee silaa xiqqootti isin qixaatanii xiqqootti isin silaa gad akkaan yaadetti. Gotti isa kana sana amma bar akka inni jirutti illee haan ajjeesanii jira. Ajjeesullee osoo hin ajjeefne sammaan tana karaa gabaabaa xiqqoo silaa guyyaa lamaaf sadiin jedhan Saan duraanis. Si takka Na gada jalaa akka dide inni gaanuma har'a akka keessa jiru kanaan boruu ni eeg boruu ni eega ana Ni amma kana eega waan ta'u. garaan hin jirre amma gadachiisu gurgurti la harkaa qabaadde qaatan dabarsee guyyaa irraa kanaa ol oolu. Inni isin jaartii isaati usbooti waan beektu malee si tuffatee si biraa deema akkasitti hin mari'atin. Bar Jaarsi waan bar beeka. jaartii waan takka mari'atanii godha malee akkanumatti ka'ee biraan deema. An bar ta isaan laale ta rabbiitiin laalu jiru malee ta isaan laale. Tarabbii aanee jecha laalan nama haqa rabbii Hin godhu. kafrore. Ati qoy xiqqishotti ilaallamee obsi bakka tana dhugattee ummu seenaan Obsa beeknu akkuma inni jedhu. ummu zeefaan bakka tana dhugattee umma xiqqisho guyyaa lama sadii obsinee itti ilaallee waan kana furmaata yoo dhabee akka itti jabaatte ummanni irraa laaffisuu dhiisuu yoo taate dhuganii erganiifi amma guyyaa lamaa sadiin haa teessu wanti sun dhiisi. Haadha abbaa isaa tokko mi uummanni dawwalan na fakkaatte kaleessa moo galgala maal isa dawwalan maal jenna dawwalanii Daawwalanii gaafa furmaata laallee goonaa jedhanii. isaan Hojjumaan haasofnee. akkamummaan isaa ta'u duboo kam keessa jirti aboo. Yaa boo gaarii isaan isa jiruu akka malee. Haa. Waan kan hundaa ofumaan fi godhe aanee jaalalaatiif itti rabbummaan furmaataa godhuuf inshaallah nuti illee furmaataa hanga jiru ni barbaannaa fi jechuu barbaanne. Egaa uummata keenya umuzeef haga diddee jirti immoo isiini umuseeraan diddee jirti. Guyyaa lama Lakka sana sitti deebi'e. Isii wajji keessan seenu. Isii wajji keessan seenu waa'ee jechi gurguru. Aanee yoo xiqqoo qiriisanii gartee haganni xiqqoo qixaatamuu malee. Silaa xiqqoo yaazabanii bareeddu inni Haa akka. Walii inni maal haa sirreessee umuseera karaa kabajee gartee jaartii tiyyatti beekee waan ta'u deemus Haa harka akkuma kanaa utume. Ee waa Inni hogguu garee beeku malee. dhalaa ta'an isaa irratti jaalatee irratti janaajinee irratti manatti fidan asii ka'ee booda maallaqa fuudhee jala deema isii ummari'atiin. Mayuma Isiin maal isin jaarti lama ati bara fireendiin ukkanaa ta'e fireendiin hogguu wal jaalatan hogguu tokko biraa saafiruu deemu kami wal maratiin akkatti hin deemu deema yoo rabbii jee waluma garreenii kutanii sun fireendiree aadiidha ilmoo walirraan qabu waliin fuune jaarsaaf jaartii fi fireendummaa wajjin jiran duraanu kadantaa walirraan qabne jechuudha mana tokko waliin hin bulani. Maal akkas wal gaggeessu walii filan Sunuu nagaa wal gaggeessa kun ammoo akkamitti inni akkanumatti si darbeetu ati tan lafaa sin fuune bar ilmoo namaa jedheetu ilmoo sirraa qaba akkanumatti jaartii isaati. Kana hundaa isaa wallaalee maalirraa isaa yaaddee bira yaarin biyya namaa jirta daawwi. Wallahi gocha akka malee tirsee dalagee ga'anii Inni jaalalaati. sirriitti hojjetu san yaadadhu mi'atti ture. Iddoo duraan suutii tola. Akkanumatti ka'ee deemee isa achi duraan qaba jaartii biraan qaba inni suutii qaba wayii qaba. Maaliif beeki waan ture dhalaa sana dhabnaan deemame. Dhalaa sana amma faayoo fi gartee Sumayyaa. Sumayyaa sirraa muraan amma ka'ee deema malee Tanumaaf qabaachuu deema baatu kunuunsaan dhaluma naannessa. Ati silaa siittu kenna haatillee ati hin tuufne akkanuma keessa biraa deemuu isaatu hin barani. Manaa hin jiru. Manaa hin jiru gara magaalaa jira. Ati bakka dalagaa jirta osoo isaan dhageettu. Mana tolaatiin dhagee. Sadaadhaan bira deemte. Yaa egaa kun hordoftoota keenya laaltanii gartaniiti inshaallah xiqqootti ilaalla inneeti nutis jidduuwwan jechuun jira isiin immoo waan kana ni diddegaayeti inshaallah wannummaan itti ilaalan sun gaati yoon isiin arkamtu taate arkamte hanga isiin arkamtutti immoo furmaata nutis asiin ni barbaanna isinis asiin du'aayii akka nu gootan nu cinaa dhaabbattan nun isiniin jenna gaa uummata keenya du'aayii nu dagattina isin jechuu barbaanne. Wanni gaa aanee jaalalatti dalagamaa jiru kun gochaa ilma namaatiin illee addaati gochaa suufannee isaa dhokkaan akkasitti ilaalu iyyuu jira gaa ija jabarra jira. Asumaan nutis furmaata ni barbaanna waan biraatiif miti karaa biratti hin fudhatina. Aanee jaalalaa nuti xiqqishoo isa kana wanni ishaaf godhanii wanni jennu haquma jaartii isaa tana arguu inniiti. Haqa obbolummaatti illee arguu baate ana kasaayiba kana niin deemallee jee yoo natti himuu baate maalumaaf jaartuma isaa sanatti himee hin deebin jechumaatu kanatti kan hunda nutis nu jechiisise malee aara bira waatti qabaannee miti miti ajjechaa isaa feeneeti miti uummata keenya qixaata isaa kanaas isaa ba'aala beekadhu miidhama isaati illee hin feenu laakiin immoo alagaan harka hin taaneen harka diinaati waan ta'eef si dhaawullee hoggaa sidhootu bakka sidhootu laallattu sadafii hundaa si tumtu waan ta'eef uummata keenya gaa dallaalli Oromootu kamsi godha dallaalli Oromootu gaa dhalaa teenya qabee meeqaantama jechuudha. Gaara keessa kophaa geeffatee qawwee fudhatee uleedhaan isii harka duubatti hidhee yoo dhiira taates nama sadii fi afur ta'anii harka duubatti hidhanii uummata keenya hawaalaa jedhanii jechuun maallaqa biyyarraa haadhaaf abbaan jechuun hawaa hin qabne yoo taates tawaa dhalaa jechuudha biyya waa takka hin qabne yoo taates meeqaantama jechuun yaataamamtu jechuun uummanni akkanumatti qabanii meeqaantamu jireenya isii jechuudha. Itti balleessan jechuudha. Uleen isaan nama tuman ilaa abad umrii isaa keessaan hin baddu jechuudha uummata keenya. Intala dhalaatillee gaa isin intalti dhalaa kan maal ayyaa'u dalagatuu hin dandeessu jechuudha. Gariin tasuutii dheeyte dallaala akkana na tumee akkanatti na illeesseeti dalagaa maal dandeettee meeqaan tamtu achumaan firraa harka kennite biyya galte hedduu jira jechuudha. Kan hunda kan godhe Oromoo teenya gaa'ee dallaalotiin asumaan gaa fakkeenya namootan gartee dallaala taatanii Oromoo teenya irratti rakkoo gurguddaa geessee jirtan ni beekna dallaalii takka takkatti isin beekna jechuudha. Asumaan daawwattanii ni agartanii waan kana bakkayyuutti akka uummata keenya bal'aa biraan nu geessan isinirraa barbaanna gaa uummata keenya akka dhiiftan jechuu barbaanneeti uummanni nama azzabtanii maallaqa horii namarra barbaaddan wanni kanaa kun akka dhaabbatu tokko tokkotti isin beekna dallaalotii gurguddaa isin beeknaa jechuu barbaanneeti kan aarsaa bitteessanii fi ka bakka hunda tetteessan jechuudha. Kaan irra guddaan radaa kataa'u jira. Kaan Alsaabitii gola gaattiraa ka jiru jira. Hedduu keessan harkaa jira jechuudha warreettan nama tumtanii Oromoo teenya miidhaa jirtan. Gochi kanaa kun gocha hin taane waan ta'eef wanni kanaa kun akka dhaabbatu asumaan jechuu barbaanna uummata keenya asumaan wal biraan share like godhuudhaan sagalee tanaan nama hunda biraan nagaan isin.